Himbanne lakkii jirra. Himbanne lakkii jirra isinirraa turullee dheedhii bilcheessuuf jennee akkasittiin bubbullee deebinee dhufnee jirra yeroodhaaf faffagaanne gumaata isiniif ta'u qomaaf duddatti baanne. Milkaa'eetuu fi warri hambaa soddomanii lubbuudhaan jiru laata moo wal faana dhumanii jedhee kan nu iyyaafate kan nu arguuf dharra'e kaayyoon karatti nafu akka gaalee rarra'e. Dhiifnee duuban deebine galma gahuudhaaf mallee karaan isaa yoo dheerates deemaa jirra ammallee haalli karaa nu dhaabus yeroodhaaf ta'ee gufuu ciniinnannee harkaa baanee murteeffannee irra dhufu imalli eegalame bor akka itti fufu. Aadaa fi duudhaa abbootii isa duriif kan ammaa qophiilee garaagaraa mimmi'ooftuu akka dammaa harka guuttannee dhufnee wanta bashannansiisa daawwachuuf qopheessaa sirriitti of amansiisa. Yoo ija taate malee gurri takkaa waan argu rifeensi mataa malee arraba irratti hin margu. Aartiin bakka bu'aadha miira uummata bal'aa baduu isa kan baantame dhiisi dubbii faallaa. Tuuf dhufeera inni iyyaafatame warqiin gatiin isaa jabeessaa eessatti hafagatame karaa garaagaraatiin mul'achuun murteeffatee feesbuuka, tiikitookii, yuutuuba saareffate. Ammas dhaamsinu qabnu kan nu jennu amaanaa laayik sabiskiraayib nuuf godhi yaana manaa sheer godhi namaaf qoodi argee akka inni daawwatu tumsi bira dhaabadhu bor akka inni hundawwatu. Sabiskiraayib gochuun isinaa dhaammanne deebinee dhufuuf jirra waaqa guddaa waammanne yoo rabbi jedhe boris gara eebbaatti ol yaana maqaan keenya lamaanuu gammachiisiif ayyaana.